قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون warri gartee diin rabbii beekuu fi kan beeyne waliin qixxaa'u beek arra ijoolleen qur'aana rabbiitiin eebbifamte tun warra maastara dalag PhD warra doktara gartee doktorummaa gartee hojjete isaan kanaatu caalaa jechu kolkolow nuti doktara qul wallaahu ahadiin beeynetti naajamnu beek beekaa fedhe hayyuu fedhe xayyaara samii tanarra oofullee maan taane yoo qul huwallaahu ahadii hin beeyne nun fayyaduun jaa maal jettate jabinni keenya qur'aanaan bareedinni keenya islaamummaan social media gubbatti ol baatee wanni ati ittiin boontu wanni ati boonsitu islaamummaan ta'in yoo qur'aana rabbiin ta'in maal fayyada obboleeyyan kiyya haadha feesbuukaatirraa dantaa hin qabnu nuti haadha tiktokaatirraa dantaa hin qabnu nuti haadha qur'aanaan hawaasa qopheessuututti haajamnaan jaa maal jettaati Abdulqaadir Aljaylaanii alayhi rahmatullah juuzii 15 haadharraa gabbu'e haadhaatiitu beeytu qur'aanaati beek illaan obboleewwan kiyya aannan qofaami wanni haati luuysiste edoo qur'aanaas wajji luuysiste shamarran nuti itti haajamnu kunoo shamarran akkanaati kallammiin tiyya isii keeysaan ummaa teenya Khadiijaa gartu kallammiin tiyya shamarran akkanaa kana keeysaan ummaa teenya Aayishaa gartu haati qur'aana luysistu haadha akkanaati kunoo dubartoota akkanaatiin maan obboleewwan kiyya qaqqaalii diin kana nuti sadarkaa itti goonu. الله أكبر أبو سرجي الله أكبر الله أكبر أبو سرجي الله أكبر أبو هنغان ما جربتي أستاذ خنيا كونو مالسا تكبير أستاذ ريالي كابو أبو هنغان ما الله أكبر أبو سرجي الله أكبر Sagantaa ajaa'ibaa nama isin hawwiidhaan eegaa turtan ka'innilleen hawwiidhaan isin eegaa ture guyyaa irratti amna dheeraa deemee isinii argame eenyu maqaa isaa naa himame eenyu hin dhageenyeen Ustaaz Riyaad Abdallah leenca da'waansaa halkanii guyyaa karaa onlaayinaatii fi akkasuma lafarraanis dargaggoo fi shamarran hundaa'u sossoosu tan da'waan isaa lafeerra malee lafatti hin buune Ustaaz Riyaad anaa dhufuu baga nagaan dhuftan isin jecha sagantaa markazu tooyid irratti argamee jira gara madarakaatiin isin afeera takbiirtaa hawwituun naasman Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Leenci seenee jira Ustaaz Riyaad waliin turtii gaarii. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasa keenya baga guyyaa har'aa geessan eebbifamtoonni guyyaa har'aa congratulation baga gammaddan baga walumaanuu gammanneen isiniin ja'a mee takbiirtaa ijoollee ilillii tana fakkaatu takka wal qabaa warri dirre dawaa. Allahu Akbar. Akkasuma gartee baabaa keenya sheekha sheekanii abbaa keenya Sheekh Musaa Su'aalaa takbiirtaa isa fakkaatu takka gadhiisaa warri dirre dawaa. Allahu Akbar. Obboleeyyan kiyya duraan dursee Rabbi Quraana keessatti قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون warri gartee diin rabbii beekuu fi kan beeyne waliin qixxaa'u beek aayaan qur'aanaa يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات جوليتنا ورا قرآنا كانت بريد خنا ربي قرآنا نمحون دراسة دركا إساني والفوري بيخ خناف بليين كي يكاكالي نمني قرتي حالة خيسة توري قطري إساتا جنما چانتا جنما هفنسي إلا اللي نما متي بيخ Kaleessa bakka ture hawaasni kun islaamummaa tana keessatti ulamaa'oota keenya abbootii teenya gaafadha. Al-ulamaa'u warasatul anbiyaa. Ulamaan dhaaltu anbiyaati. Wanni isaan nuun ge'an diin kana. Kaleessa waan gartee sheekan keenya diinarra gartee laaftutti harkanne kana waan sheekan keenya irratti tahanii as nuun ge'an maal himeen maal dhiisaan. Akka fakkeenyaatti sheekan keenya obboleeyyan kiyya diin kanaan biyya tana keessatti deemuu dadhabanii cinaan gartee hidhamanii cinaan gartee biyyarraa baafamanii cinaan gartee obboleewwan kiyya ilmii waan qaban fe'atanii qabritti galan akka Sheekh Adam Tuulaa jechuudha. Ahbaabii ulamaa'onni keenya hadhaa gartee liqimsaniiti diinii bareedaa kanaarra nuun ge'an. Abbootii teenya deebi'aa gaafadhaa akka baabaa keenya Sheekh Muusaa waan isaan diin kanarratti mudatan. Kanaaf gartee soogidda nama bira jiru cirracha si'an gaaf gaafii beek. Waan nama bira jiru cirracha sa'uun sirrii miti jechuu barbaadeeti hawaasa keenya. Nu diin kana yoo nuti sadarkaatti hin godhin nama nu keessa jiru yoo sadarkaatti hin godhin gaafa inni nu biraa deeme nu dhagayamaa quba qabaadhu. Banaa isaatu nu mul'ataa quba qabaadhu. Kanaaf hawaasa dirree dawaati waniin ani jiru asaasni ilillii gartee markazu tawxiid kan ustaaz Mahdiin jalqabamee duratti deemaa jiru kana itti fufsiisnee jettan moo duuba deebinee jettan? Mee namni itti fufsiisnee jettu harka ol qabi irra. Allahu akbar. Allahu akbar. Obboleewwan kiyya qaqqaalii diin kana nuti sadarkaa itti goonu. Abdallah ibnu Abbaas radiyallahu anhu waardaa. Osoo faradoon deemu jiru Zayd ibnu Saabit faradoo isaa qabee Zayd geessee haakadhaa umirnaa an nafcala biulamaa'ina. Nuti akkanatti ajajamnee jeen. Zayd ibnu Saabit dinnaan faradoo san koru. Nuti ulamaa'oota keenya makiinaa irraa buunee isaan makiinaa horsiisu. Du'aata keenya ifii lafa yaanee makiinaa horsiisu. Ifii alatti baanee manatti ol naqu. Kanaa jee wanni nuti itti ajajamne. Markaza kana bakkaan itti godhaa namni atturra deebii harkanaa baas. Allahu akbar. Obboleewwan kiyyaa wanni beekuu qabdan. Arra ijoolleen qur'aana rabbiitiin eebbifamte tun warra maastara dalage PhD warra doktara gartee doktorummaa gartee hojjete isaan kanaatu caalaa jechu. Kolkolow nuti doktara qul wallaahu ahadiin beeynetti naa jabnu beek. Beekaa fedhe hayyuu fedhe xayyaara samii tanarra oofullee maan taane yoo qul huwallaahu ahadii hin beeyne nun fayyaduun jaa maal jettaati. Shamarran nuti itti haajamnu kunoo shamarran akkanaati. Kan lammiin tiyya isii keessaan ummaa teenya Khadiijaa gartu. Kan lammiin tiyya shamarran akkanaa kana keessaan ummaa teenya Aayishaa gartu. Kanatti haajamna nuti. على هذه الشبكة على هذه الشبكة الإنترنت والتتا إنترنت خنا قبا شمرن سفوا واسا جبس خان أبا إساني علماء أبوتي ساني ناموس أبوتي ساني نين هدوت بايته بيخي مكا حررجيتي لمين تيا شمرن كزيت ترادن تنكب دوبيخ شمرن كزيت تناجم نونتي هذا فيسبوكات رادن تنكب نونتي هذا تيك توكات رادن تنكب نونتي هذا قرآن حواسك بيسودو تهاجمنا جمال جتاتي. عبد القادر الجيلاني عليه رحمة الله حرمين إساء فإني دائما وبلي وانكي يحقوني في إني الراقبو جوزي خلشانين على الراقبو هذا تيتو بيت قرآناتي بيخ بيت قرآناتي حادي حقو ميل موت يقري سورة البقرة سورة على عمران نساء جوزي خلشان قفتو إلا نبلي وانكي يعانن قفامي والنحاتي رويسستي إدو قرآن سوجي لويسستي هذا قرآن لويسستو بربان نايسي ورد الردوى مال جتن هاتي قرآن لويسستو هذا كناتي قرو دبرتوتا كناتي مبان هذا كان الإمام الشافعي أكيجان إن من وراء رجل عظيم امرأة عظيمة dhiira jabduu takka duuba dubartii jabduu jiraa jaan. Dubartiin jabduun yoo jabinni isii qur'aanaan hin ta'in maal fayyaddi? Waa takka hin fayyaddu beek. Jabinni keenya qur'aanaan, bareedinni keenya islaamummaan. Social media gubbatti ol baatee yoo gartee wanni ati ittiin boontu, wanni ati boonsitu islaamummaan ta'in, yoo qur'aana rabbiin ta'in maal fayyada obboleeyyan kiyya? Kanaaf lammiitiyya, diinii bareedaa kana nuu kannee waan gartee dhaamsa abboottiin tiyya ganama kana baabaa keenya Shee Muusaa irraa eegalee isinii kannan akka lafan buufne lafeerra buufnaa namni attu takbiirtaa ol qabi har'a. Allahu akbar. Akkasitti obboleeyyan kiyya, sa'aan amma jirru tun tan walirra turanii miti, tan walirraa turanii miti jechumaa fi hagana dhaamsa abbootii tiyyaatti dabaladhee naa guddifadhaa. Fuuldura waliin jirra obboleeyyan kiyya qaqqaalii. Islaamummaa akka nu wal qabdaniin dhaamsa dhaammadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.